Yaa hin butu ta'eera, hin butu yaa rabbii. Mara kana haadhatii garamaan dhahatanii tumaan yoo nyaatan nyaatanii tumaan. Yaa rabbii kiyyan butu. Kuni ka irra ciisan firaashii waa madaabaraa wayii hin taane. Kun isboonjiin nu bilcheesse akka taanare. Nu bilcheesse qaama nurra butuche. Deemsarrallee firaashuma santu na butuche. Warri barate haadha tiyya. Irri baay'ee sochaasaa hin jiru. Qaamni jaraa isboonji. Ka irra ciisan isboonji. Bada haadha tiyya. Ka falfallullee akkanumattuu falfala. Waa horii wayii qabaatanii hin bobbaafatan. Dhoqqee wayii jiraatee futtana fudhatan. Ima deebi'anii ciciisan jetta haadha tiyya abbaa warraa akka abbaa warraa waa ganamaan ka'anii waa ittiin kennan. Kana wal boraafatanii akka tiraasii kan ciciisan maaliif beeynareen? Ani sila waa warra hojjetu beekee wayii waa hojjedhu. Atta godharee taa'ee dadhabe ifadhe. Mana namaa dhaqee waa ka'aa jedhee kaasamu. Ta'an bana kanumaa itti kotaakkotuu fi laata itti shuqunuu fi gurra lamee qabanii laata jecha afur magaalaa maal qaban. Muka wayii cabsadhee itti shuqunaa fi yaa rabbi yoo aramee illee. Aramatanii eeyyuu laata kana? Wayyo. Bada haadha. Intaasii akkana irraa haftee kaan manatti achi fannisanii kaan gara nagaatti darban. Haddisi. Haarawa kaan ka'e. Osoo mucaatti yaayyoo kennanii maal qabatan? Garaa nyaataa ilmoo namaatiin kennani. Deemaa jedhanii kan akkana godhan. Rooba fa'aatuun asin kukkutti. Afaanuu ba'ee kadhuu laata. Mataa bakka kaayaan dhabanii manni hanqatee fi lakka yaasan. Hiqaa hiqaa. Yaa Rabbi. Kanatti ittuu shuqunanii hin beekan laata. Lafa akkana akkana mulu osoo goommanuma wayiituu darbatanii maal qaba? Takka gabbaa wanta. Yaa Rabbi. Sila ka'uun hedani atta goona sila hin beela'anii garaallee. Aduun nu gadhaafatte sila akka taana ka'aan jirani. Ollaan wayii jiraate ollaan dhiqanii fi makaasa dhaqee. Maali aduun nu gubdi Nakka dhaabatte agana mulu. Maa ilma dhiiraa waliin galtee maal agana mara qacabbisanii dhaban. Intala aayyaa kaatee. Rabbii kaatee baatee. Maali taa'ee taa'ee taa'ee. Ka'uu diddanii aduun naa bari qara halkanuu aduun naan bari hin laftu. Ati isaan hin baratte nu qoltee wargatamaa. Maali hagana mulu maa dhiira waliin galtanii kana kaa ooltanii. Maa qursi itti kennuun hoo dhoqqeellee qabamee dhiira waliin galanii yoo ka'anii dhiiratti waa hojjetanii itti kennanii jedhan. Sanbattayyoo taate malee manaa nyaachuun maal Yoo loon qabaatanii dhoqqee haratuu baatanii yoo futtana balbalaa fudhatuu baatan hojii biraan qabdanii. Si as qabda. Akka geessanillee hin beeknu nu yoo masa dhiineef nyaanna si qarqaara. Kuni haa makiinaan kan abbaa mana keetii. Badanii. Kuni maaliree akkam akkam akkaataa. Ka abbaa nabiyaati. Kun daa'ima ittiin taphata. Ittiin taphata. Akkam tattaate eessa rate? Kufuuni. Dhiisi kun waan daa'imaati. Hin kufuun moo? Dhiisi. Beena beena keessaa dha. Si osa haga ala taa'u. Buna duddaa beena. Wallaan qabdani wallaan itti dhufu. Wallaa maali kuni tiyyaan namaa sidhaa katamaan barinaan fiigu barinaan fiigu barinaan fiigu. Barinaan Jechaan fiigu. keessanuu bura kan itti dhaabattan tana hongoo malakkaa takkatti kan osoo seenanii guyyaantu sinirraa dhugee quufu. Mee beena sanbattan argita sanbatan argita sanbata argita guyyaa hojiin hin jiru. Si amma osoo sin gargaarin geessiteere. Geessa beena siin jedhaa hin jiru. Sira geessa beena. Geessa. Naa hojii mallee sin gargaaruure. Geesseera beena. Ina rabbiin sunuun arga ina. Taa'uun kun na jibbisiiseen hojii baranne maal irra ta'e maal ta'e ganama yoo ol kaane warii foonaa yaafannee futtana jalaa fudhannee ka warii jalaa harree ka hoolatii jalaa harree ka faradoo harrii jalaa harree achi kaane ibidda qabsiifan. Salaata subii yoo salaannee kana gabdee bitee ceenu ka isin haga sa'aatii 5 6 ciiftan qursiin keessan sa'aatii 6. Rabbuun aan kenniin carraa akkanaatu. Maali kuni coggaa sa'aati coggaarraan ofii nama laaxamee gubatanii kun ol finiinee jedhetti. Yaa Rabbi. Nyaata qatamaa jedhani nyaanni gaarii sun nattaa. Waa nyaanni gaarii sun nattaa hafu. Haadha leen jirtee maqaa itti. Maali? Yaada anuu iyyuu qaaquma kan kee kanaaf si dharree. Ati maa argaa ishee kan maa yaaddaan? Ati maa yaaddaan? Nutu isinif dhufa malee waan dhuftaniiti. Jireenya keenya hin jibbitanii. Yoo karaan sirraa'ee dhufuun keenya Nu jireenya keessa kanatti hin jiraannu. Osoo jiraadhu iyyuu naan jedhanii ani rabbi na argaani hin jiraadhu jireenya keessa. Akkatti jiraatan. Ijoolleen kan ta'e Waan haaditu waan haaditu.